Jaarsa barbaadana hin jenne. Ani akka keetii gurraacha dhiiraa barbaada jedhee malee shuforoon himaa guuttee bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini anikku shamarran guguddaan sodaadhaa bar. Bakka irraa fagaadhu. Irraa fagaadhu tiksa. Ija tiktokii jala. Maa kana ma jaarsa woloole akka kophaa ta'e taree bannaati rabbi jedhe maaltu maal ta'e. Komentiin dubbisaa jira. Kazaan isaan irratti bu'aaraa jira saniif. Eshi. Dhiira gurraacha maaliitiin ta'u? Akkas jedheeyyuu bakka dhabamummaa ejjadhee kanaaf. Gurraachi si bichaatu uumame maa Itoophiyaa alamarratti? Jechuun dhiira gurraacha akka keetii barbaaddaa yeroo jettu diimaan siin ta'u jechuudha. Moo maali wanti isaanaa galuu jee? What is that? Nama diimaa. Jarrabdee garuu sana dura dhiira diimaa. La ani gurraachas diimaa sin jarrabne durbummaa kiyya kennuun barbaadu nama jaaladhu fanchinu busoqa. Dubrummaa qabda? Yaa Rabbi kijiba shamarran kennaa kanaatti arge qaba. In sobdaati kun gowwaa akka kiyyaa kana miira walitti qabdee cinquuf dubrummaa qaba jettee haati ilmaan shanii. Inni argitaa miti Rabbi kiyyaa wata kijiba shamarran kennaa kana. Subhaanallah. Kuno miskin akkana kana gowwomtu kana durba jetti yaa. Roorroo dhiirri Oromoo keessa jirtu ko waan dhiirri Oromoo ta'e bineensi mukaatu taane yaa Rabbi kiyyaati argi. Attaalalamaa jiru. No. Ati argi ka waan shamarran kennan godhaa jira. Ay shamarran kennan. Amma ati dhugumaan dubrummaa qabdaa? Naati turuutu dubrummaa qaba. ወዴት ሩጣለች እናትሽ? ሯጭ ነበረች? ደራርቱ ቱሉ ሞማል ሪያ ደራርቱ ቱሉ ተያተ ጓደኛ ወላሂ ቀብዱን ግዩዲ tokko si dhungatu lolu wallahi qabduun kijibri kakatate Tahir jedhama hin beeyta Tahiri la an fudan qixaatin 500ni adabbiin gangalachuudha እንጫወት ገንገለቹ ኦኬ ለፈረ ገንገለት اي مدة بر اي مدة والله مدة بقرة ما أفهم بناتي لك دائما بيفهم بوتي إيه مدة تبر ده وابرانا مستعد بشار كذا ما كان ديابي والله مدة أرجان جبتو مدة لا ده بقول بنا كذا لكن شو في الدنيا Ayo borana siyama ya Rabbi ya Nabi rumajeti Abbo borana siyama ya Waqa ya Nabi rumajeta yo asino wake Nabi mati ya Rabbi ya umbe zale dangamata yo asino wake Nabi mati rakota kesale karajawata ayo borana siyama ya Rabbi ya Nabi rumajeti